qawween akkuma beekamutti gaa nama ajjeesuun ala hojiin qabu waan ta'eef namni immoo sodaa qawween qabu yoo jedhe du'an sodaadha. Dhaabbitti du'uu manna yoon du'es lafan siileessu namnu du'an qatuun jiru beekta. Gurraacha Afrikaa goota aartiif hiikaa abbaa maayikiiti haceen koo mul'istuu gaaf gaddaaf gammachuu eenyummaa biyyaati. Gurbaa akka feerroo gurbaa bara qeerroo kaatoo akka simbiraa jabduu akka sibiilaa. Hacee abbaa wabii hacee abbaa milkii hacee warra amboo hacee ilmondeessaa haramee akkam taatee maaltu si fudhate koodiiwwan kee keessa. Dhaloonni ati duuteef takkaas hin daganne imimmaan siif roobe nurraa hin haqamne. Obsa kee dadhabne garaan nu mooga'ee akka kee kaleessaan asiif achi fiigaa. Jirtu! Ijoolleen Gojjam jirtu! Gojjam Matakkal jirtu! Ijoolleen Raayyaa jirtu! Raayyaa Raayituu jirtu! Ijoolleen Walloo jirtu! Walloo Kamisee jirtu! Eentu nun jedhame halkanii fi guyyaa osoo Oromoo jettu asiif achi fiigaa. Oromoo koo abbaa daalee abbaa shaanqoo abbaa daamaa jechaa otoo leellistuu hacee koo dhiira koo seente afaan bulguu. Dirreen ati kalee seelatti hojjatte nutti qaawwee hafe meetirees hin garre koodiiwwan kee keessa ilaallees dhabne. Bakka oolmaa gootaa gooba dubbii dhiiraa kalee keessaan hafne. Fuulduraa mul'attaa fuullettachi baatee geerartee dhiichistee gootummaa Oromoo addunyaa barsiiste. Bakka ati dhaabbattee rasaasa faccistu bakki kee kaleessa Oromoo boonsitee diina immoo boochiftu har'a immoo bareedu ati keessa hin jirtu. Eenyutu akka kee geeraree bookkisaa eenyutu akka kee sagalee Oromoo addunyaa mul'isa. Dhiirri akka keetii kan fagoo mul'atu kan Oromoo boonsu nutti himee eenyu. Oromoo irraa dhufee eenyu kan gaaf biyyaa akka baalchaa isaa fuuldurreedhaan mul'atu. Hacee gaafa dhiirraa hacee gaafa biyyaa hacee gaafa gootaa hacee gaafa lolaa. Ati boqottullee dhaamsa kee kaleessaa yaadannoo godhanna. Sabaaf do'e kalee otoo faarsituu lubbuu bilii qabaatuuf maafan godhanaan na'a. Saba koo falmee du'een taaddasaa birruu ta'a. Saba koo falmee du'een laggasaa wagii ta'a. Jettee too gaddituuf atis biraan hafne bakka jarri jirtu. Maal godhan silattuu lubbuun du'a naftu. Ati biyyaaf duute du'a seenaa qabdu. Du'a keen maraannee hurriin maramus kaayyoo ati kufteef takka irraan hafnu. Gumaa keen baafanna. Barri oolee bulusan ura biyyaatti siidaa keen dhaabanna. Kalee gaafa Oromoo waliigaltee hin qabne waa'ee tokkummaatu gaafa namni gariin quba isii hin qabne. Tokkummaa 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 yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. Waliigalteen dhibee maaliif wal cabsina tokkummaa jabeessaa jettee nutti himte. Gaafa nuti hin beeknes dubbiin kun nama hedduu dura dursitee siif galte. Abshaala ganamaan sammuun isaa qarame ija Oromoo taatee rakkoo saba keenyaa daftee nuuf agarte. Gaafa Oromoon cimee impaayira dharaa luka tokkoon dhaabe gaafa qeerroon iyyee iyya isaa dabarsee ibiddi warraaqsaa bakka hunda faca'e. Jirra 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 bullee barii arguuf. Jettee amileetti ilaannaan dargaggeessa Oromoo hojii isaan gammade. Ekereetta keekaa ammas biraan hafne gaaf barkumee sodaaf keessa gattee artistootachi jiran hunda keessaa kaatee si qofa addatte kan seenaa hojjate lubbuu takkittii kee qomoorraan kusanne. Kaafadhu farda keelloli 4 kiilooksitu aane. Kaafadhu farda keelloli 4 kiilooksitu aane. Kaafadhu bulloo keelloli 4 kiilooksitu aane. Kaafadhu eeboo keelloli 4 kiilooksitu aane. Kaafadhu mancaa keelloli. Duuduu jettee jiraadhus jiraadheen asiif achi fiigaa akka waan maraattee gubaa garaa keetii kan garaa keenyaati keessa keetii baaste. Geerartee dhiichistee galma waliin buustee qalbii hunda keenyaa gammachuudhaan jiste.
Doorsisaa fi roorroon fire jiraatullee diina keenya sodaa akka of duuban laalle situu nu barsiise. Doorsisa alagaaf waan dubbachuu feenu akka dhisnee hin teenye. Hin jirta har'allee qaamaan boqattullee doone hojiin kee oggoo si yaadanna seenaa kee ol kennee dhaloota dhaalfanna. Sirboonni kee hedduun kan egeree himu dubbattee himteerta gaafa galmaa sanuu akka Oromoon lolee araakiloo seenu. Dubbiin kees dhugoomee guyyaa gaafa sanaan hunduu gammanne gammachuun machoofnee richiitiif rasaasa samitti ol kaafnee dhukaasuu jalqabne. Garuu maal godharree torbaan lakkaawachaa dubbiin karaa maqee. Akka Oromoon kee addunyaatti ol bahee biiftuu ta'ee ifu halkan takka rafne aggaammiiwwan du'aa hedduu jala tartee yeroo hin eegamne lubbuun kee dabarte. Ati goota yoomuu kasabni hin daganne laphee Oromootaa keessatti awwaalamte. Duuti haaraa miti durumaanuu turtee duuti keef eebbisaa keessa keenyaan baddu godaannisa taateen keessatti hafte. Maaloo yaa hacee koo otoo nu jaallattu Oromoo koo jettee otoo nu dhaadattu eenyutti nu dhiistee keeti immoo falattee otoo si abdannu ija keenya taatee otoo sin agarru maaliif kichuu jette onnee miiloonotaa keessatti biqiltee kophaa kee miliqxee maaliif nurraa lixxe. Yaa Waaq mee maali makkinee maali badiin keenya kan qeen Oromoo bara dhufaa dabraa qee bu'aa taate. Hayyuun qaroo sabaa kan biyyi eeggatu bubbuluu dadhabe dacheen Itoophiyaa gootota Oromoo boqonnaa dhoowwatte. Hacee koo dhiira gaafa biyyaa atiin beektu hundumaa bishaan baardellina ijoollee kaa gaafa gootuun beekanii yoo gaafa gootuun beekanii lubbuun irraa biliqee ijoollee kaa gaafa dootuun beekanii yoo gaafa dootuun beekanii itti gaafa dootuun beekanii. Jetteetu sirbite kanumaaf sin jedhate giree beektaa lubbuun irraa biliqee gaaf baatu entu beeka. Erga immoo boqattee boolla nagaa ciisi dhaamsa keenyas gahee nurraa hin dagatin artistoota Oromoo kaleessa akka kee diinotaan numaniif. Eebbisaa Addunyaa Yoosef Gammachuu faa Usmaayoo Muusaa fi Daadhii Galaanillee Abdullaahii Arsiif Mustaafaa Harawwee Awwakar Muusaaf Kutattuu Maaramee hunduma isaaniitu naga keenya gahiin ashamaa jedhime. Gootota kaanillee nurraa hin dagatin Taaddasaa Birroo faa Ilimoo Qilxuullee Waaqoo Guutuutii fi Jaarraa Abbaa Gadaa Baaroo Tumsaatii fi Hayilee Fidaallee Leenjisoo Diigaa fi Kakka Roobaa Buttaa Mustafaa Huseenii fi Kakka Bakar Waaree dhaamsaan si rakkisaa hunduma isaaniitu dhaamsatti hin gahime. Baqqalaa Dawaanuuf Nadhii Gammadaallee goota sirraa dhabnee du'aa fi jiruu isaa wallaallee teenyallee akka tasaa tarii yoo achitti argiteef tokko hin hambisin naganaa jedhiimme. Hacee koo kutattuu dhiira sodaan beekne otoo wal jaallannuu sakaallaa du'aatiin gargar baanee teenye. Yeroo biyyaa baatee biyya ormaa turtees Oromoota achi jiran hedduu walitti qabdee koonsartii qopheessuun artistoota Oromoo biyya ormaa jiran hirmaachisaa turte. Ilmaan Oromootaa biyya san jiranis otoo sirraan hafne dhiiraa fi dubartiin jaarsaa fi jaartilleen si wajjin naannawee si wajjin raatawe. Akka aadaa keenya addunyaan barutti istaayila isaatiin asiif achi fiigee daawwattoota isaallee afaan qabachiise. Oromoo koo jedhee galma walitti buusee Faranjiif Chaayinaa Arabaaf Afrikaa afaan qabachiise. Hacaaluu Hundeessaa aadaaf afaan keenya addunyaa barsiise. Guyyaa ayyaanaa immoo isa injifannoo lola Adawaatti dargaggoota Oromoo hedduu isaanii yaaftee fardaan sakarsiisaa Amboon irraa kaaftee Finfinnee galchite. Gootota Oromoo Adawaa irratti injifannoo fidde kan loltee lolchiistee Faranjii boochiste. Maqaa isaanii yaamtee kabeekuuf kan beeknes sabaa fi sablammii hundumaa barsiiste. Miira gaafa sanaa sirraayyuu argine. Ka'een abdiisaa kaasaa isa macarraa ka'ee. Ka'een abdiisaa kaasaa isa wallaggaa ka'ee isa macarraa ka'ee. Diina biyya weerarte haleelee bakkaan ka'ee.
ganna biyya weerarte haleele bakkaan ga'e gaafa faranjiin qabdeessuuf taadhaan jalaa ba'e maaliif anfaarsuu dida qooda isaa tadda ta'e baddaaloo minurrumaa gaangeen innattuu latte jedhanii kan jiruuf barri darbee kan du'etta duudhiite jedhanii Oromoo seenaa keenya himannu malee ormi nuun himuu hin du'a malee maaloo farda siidaa taniin siidaa dabalee sooree jettee seenaa awwaalame qottee lafaa baastee keetii immoo buqattee bulgoo afaan seentee dubbii kee gaabsanan waa hedduu dubbatte osoo lubbuun jirru baga nu dhaqqabdee nuttis darbatte erga immoo buqatte maal godhan silattuu walaloon kun anaaf yaadannoo kee taatu. Hoggalaanetiya farda siidaa katanii siidaa dabalee suuri hoggalaanetiya erga nu daangeessanii barri ture buutule hoggalaanetiya waddeessi jira.